بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan fagoo fi dhihoo jirtan hundi keessanuu, samitti harka ol qaba, Rabbii keessanitti harka ol qaba. Mootummaan akka malee hammeessee jira. Itoophiyaa keessatti naannoo hunda keessatti saaminsaa fi reebinsaa fi ajjecha itti fufee jira. Garaa jabeenyaan, gocha sukkanneessaan akka malee itti fufee jira. Kanaafuu nutti ulfaatu, Rabbittiin ulfaatu. Wanni guddaan lubbuu tiyyaaf isiniif dhaamu, anis isinis gara Rabbii haa deebinu. Anaa fi atiis waan kadhaa teenya jidduu gartee danqaraa seene san, danqaraa sana haa kaasnu. Gartee kadhaa teenya waan gartee dahoo Rabbii subhaanahu ta'aalaa bira dhaqqabuu dhoowwe san waliigallaami. Bar kadhaan tuni waa hedduudhaan rarraatee faafti, beeki. Yoo ribaa nyaachuu jiraanne rakkoodhaa beeki. Yoo nama zallamaa jiraannes rakkoodhaa beeki. Yoo fira keenyaas gartee zallamaa jiraannes rakkoodha. Nutummaanu yoo wal saamaa jiraannes rakkoodha. Zinarraa fagaachuu qabna, dhaggeeffadhu. Toobatuu qabna, gara Rabbii deebuu qabna. Obboleen Islaamaa, lammii ta'u, obboleeyyan koo, obboleeyyan kee kan dhalootaa, gara Rabbii haa deebinu. Rakkoon akkanatti wanni nurra cimaa deemu jirtuuf wahiitu jira. Danqaraa nutii fi Rabbii jidduu taa'ee gartee du'aa'ii teenya karatti qabaa jiru san harraa haa kaasnu. Mootummaan dhawaatumaan guyyumarraan hammeenyi isaa jabaachaa deemu jira. Paarlaamaa gubbaa taa'ee namni akkami biyya bulchu tokko waraana isaatii fi poolisa isaatiin deema, saama, deema, akka feetan godhaa, horii san akka feetan godhaa jaan gartee. Hay, namni bar cha yoo jeen waa meeqa balleessaa jechuudha. Ammaan tana oduu qabatamaa kan isii qaban dhaggeeffadhu. Akka oduutti illee dubbisu siif himuu kiyyaa miti. Hagas takka mootummaan kun, waraanni isaatii fi poolisiin isaatilleen haga gartee qarshii 30, nama qarshii 30 kiisha seenanii fuudhan. Mana namaa seenanii qarshii 50, Dirree Dhawaa tana keessatti qarshii 50 mana namaa seenanii fuudhan jechuudha. Mana namaa cabsanii seenanii nyaata irraa fudhatan, nyaata dirqiidhaan jechuudha. Waan distii keessa jiru. Alawaadaa seenanii takka. Lammaffaa, telefoona moobaayila yoo harka namatti argan hin dhiisan, ni fudhatan. Sadi, dhaggeeffadhu. Dukkaana namaa yoo seenan daabboo miikkaan hidhamtee jirtuu fi ta miikkaan hidhamin, daabboo dukkaana namaa seenanii daabboo, buskuta, waan dhugan, juuza, Faantaa, Kookaa kana hunda walitti aragatanii deeman waraanni Itoophiyaa jechuudha. Makalaakiyaa fi poolisiin illee. Namni naggaadeen tokko gabbee dalagachuu dadhabee jira. Namni tokko yoo gabbeetuma afateetuma dukkaana isaa banate dhufanii saaman. Amma guyyaa kaleessaa kana magaalaa Dirree Dhawaa keessatti moola Taayiwaan jaamu keessa dhaqanii sakatta'anii achii nama guuraa oolan, nama tumaa oolan, maallaqa gartee warroota daldaloota gartee qabeenya qaban akka jirutti saamaa oolan. San bira dabranii mana jireenya namaa dhaqanii, siif hima, dhaggeeffadhu. Karaa guggubaa Masgid Bilaal kana dhaqanii mana namaa seenanii qulfii khaznaa fiddan malee jaaniin. Qulfii khaznaa dhabnaan makiinaa waraanaa guddaa gibbii fidatanii gibbii namaa keessa jechuudha. Wanni kana khaznaa maallaqa qabu. Khaznaa maallaqa qabu. Namni baankiis amanuu dadhabee manatti maallaqa galfate. Mootummaan kun cabutti jira. Baankiis amantii irraa dhabee jira. Khaznaa lama gurguddaa makiinaa guddaadhaan fe'atanii deeman jechuu, qabeenya namaa. Yoo mana namaas dhaqan dubartiin dhiisan, dubartii ni reeban, ni gudeedan. Qabeenya namni baankiillee amanuu dadhabee manatti galfate. Khaznaa fuudhanii qulfii yoo dhaban makiinaa guddarra kaayatanii deemanii jechuudha. Guyyaa kaleessa Dirree Dhawaa kanatti oolan, Finfinnee kanatti oolan. Kombalcha kanatti jiraniin, Dadar kanatti jiraniin, Mi'eessoo fi Mi'eessaallee kana jiraniin, uummata keenya mootummaan dirree beetuma maafiyaa gartee asli mujrima gartee shayxaana Rabbi subhaanahu wa ta'ala abaare san ta'e jechuudha. Kana na gaddisiisu, uummanni keenya basaasa ta'anii mana abbootii qabeenyaa fi daldaltoota keenyaa ka waraanni hin beekne mana manatti Mana manatti warra qabeenya qabu mana manatti itti geessaa jiran jechuudha. Kanaafuu uummata keenya, namas na hin amanina. Keenya jettanis nama hundan amanina. Qabeenya keessan ka qabdanis namatti hin himina. Qabeenya keessan fuudhaati awwaalaa, dachiitti awwaalaa, bakka mootummaan hin agarree fi ijji namaan agarreetti awwaalaa. Haga bilisoomnutti. Kanaan isin dhaamu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mootummaa kana cabsee bakka buutee isaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi dhabame isaa godhu. Rabbiin Fir'auna bishaaniin cabse. Aboo, Rabbiin ni danda'ati. Biyya teenya Affaar sanirraa Rabbiin galaanaa fi bishaan sanirraa kaasee, Rabbiin mootummaa kanatti gartee bishaan sanii fi ibidda Rabbiin dachii fi samiidha Rabbitti haa gallakkisu. Rabbi khaaliqu samaawaati wal ardi ni danda'ati. Haganuu waan isinii qaba. Rabbi kadhadhaa bakka jirtan. Guyyaan boru jummaadha. Rabbi kadhachaa bulaa edanu. Tokkoon guyyaan boru Kamisa. Soomanaa boru. Rabbi kadhadhaa itti. Akka malee dubbiin hammaattee jirti. Waraana dila gartee shuumanii dheengadda gartee aangootti dabalan haa nu fixaniif nutti ergaa jiran. Biltsiginnaa Minisootaa jirtus hojii teessan dhageenya jirra. Hoteela Hiltanitti akka walgahii qabdanis dhagayaa jirra. Qerroo, bakka jirtu dammaqi. Quba qabaadhu waan deemaa jiru. Nageenya jiraadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.